አዎ፣ እንዴት ናችሁ? ተጀመረ። ተጀመረ። እንደምን አላችሁ? ወዳችሁ እናቶቼ እና እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? አሜን አሜን። እንኳን እናንተ በሰላም አበቃችሁ። እና እንዴት ናችሁ ሁላችሁ? ስላገኘሽ በሰላም ስለመጣሽ ለሀገርሽ ራሳችን አሳውቁ እንጂ እንዴ! እኔ መጀመሪያ ሰላም ልበል ብዬ ነበረ። በቃ ዛሬ ያው እንግዳ አለኝ ብያችኋለሁ። ስሰራ ለራሴ ጋር ያው እና ያው እንግዶቼ መጥተዋል ማለት ነው። በጣም የምወዳችሁ ጎረቤቶቼ በቃ እና የማከብራችሁ ማለት ነው። እንኳን በሰላም መጣችሁ ብያለሁ። ስላገኛችሁ ደስ ብሎኛል። አዎ ከዚህ እኛም ጀምራለሁ። ስላየንሽ ደስ ብሎናል። እኔ ለምለም ተረፈ እባላለሁ። ሲፈልጊ ስላገኘሁሽ ደስ ብሎኛል። የእኔ ቆንጆ እንኳን ስለመጣችሁ ደስ ብሎኛል። ወጉ ቀጥለሽ የምታስተላልፊው ካለ ራስሽን አሳውቂ። ታስተላልፊ ካለ በዛው ወጋየሁ ልማ እባላለሁ። በጣም ደስ ብሎናል ስለተሰበሰብን አንድ ላይ ስለሆንን በጣም ደስ ብሎናል። መልዕክትም ካለሽ የምታስተላልፊ? ዩቲዩብ አዎ ለቤተሰብ ለሀገርሽም ስለፈለግሽ። በዋናነት ሀገራችን ሰላም ይሁን። ለእኔ ሰላም ደግሞ ትንሽ እንደው ክፍያ ቢከፍለኝ ጀምራለሁ ጀምራለሁ። እንጀምራለን። ወደፊት አይቀርም። እሺ አቢ አቤት ደህና ነሽ? እንዴት ነሽ? አንቺ ራስሽን አሳውቂ። ነጠላችንን ለዚህ ሰዓት በቃን አምላክ ክብር ምስጋና ይግባ። አሜን። ሀገራችን ሰላም ያድርግልን። አሜን የሞቱ ወገኖቻችን ይማርልን። ነፍሳቸውን አንቺንም ደግሞ እንኳን ለሀገርሽ አበቃሽ። አሜን። ተባረኪ። እናንተም ተባረኩ። ዘመን ሰብሳቢ፣ ጎረቤት ሰብሳቢ ያርግሽ። አሜን እንዲህ በፍቅር እንደተገናኘን በፍቅር ያኑረን። አሜን ቁም ነገር ድረሽልን። አሜን። የሀሳብሽ ሁላ ወልዴ ሳሚ እናመሰግናለን። ወልዴ ሳሚ ሴቶች እስከነቃጭሏ የምታርፊበት የተባረከ ቤት ያርግልሽ። ገና ምን እስከነቃጭሏ መቼም አዲሱ ዘመን አሳይን እንጂ ፎቶውን ቆንጆዬ ሴት ልጅ እናቴ ማርያም አሜን አሜን ያሳብሽ ሁላ አሜን አሜን። በጣም ወዳችኋለሁ። እኔም ስለመጣችሁ ደስ ይለኛል። ከረጅም ዓመት በኋላ ስላገኘኋችሁ ችርስ በጣም ተወዳችሁ። ለሀገራችን ይኸው ለሀገራችን ሰላም አዎ፣ ሀገራችን ሰላም ይሁን። አሜን። ኢትዮጵያን እግዚአብሔር ይባርክልን፣ ከፍ ያርጋት። ይጠብቅልን፣ እኛንም ደህና ያርገን። እናንተም ኑሩልኝ። ክፉ አይንካት፣ ስለመጣችሁ በጣም ነው የምወዳችሁ። በጣም ነው ወንድማችንም እግዚአብሔር ይስጥልን፣ ተባረክ። በደንብ አስተናገደን። ጎንበስ ቀና ብለህ ባታስተዋውቀን አስተናግደን። ያሳብን ትሙላለህ። ጤና እሱ አላወቃችሁትም እንዴ? ቁም ነገር ባለቤቴ ነው እንግዲህ። ቤታችሁ በፍቅር በሰላም በበረከት ይሙላላችሁ። አሜን በል። እድሜና ጤና ይስጠን። አሚን ይቀራል አለ ወለየ ቢሆን ፍስ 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 ያደርጋል እንዳያለ ስለዚህ ወለየ ብቻ ሳይሆን ጴንጤ ይባላል። አሜን አሜን አሜን። አይደል? Akka aadaa keenyatti koo wayii akkasitti qabatamaa qabu. ተመርቆ ካለቀ በኋላ በተረፈ ሰላም ሁኑልኝ። ወዳችኋለሁ። ኑሩልኝ። እንወድሻለን። አንጣችሁ። አዎ፣ ሰላም ሁኑ ቤተሰቦቻችን። በሌላ ቪዲዮ ደግሞ እስክንመጣ ድረስ ትመጣላችሁ። እንገናኛለን ድጋሚ። ለክርስትና ደግሞ ወልደሽ ምናምን አይ በሌላ ቪዲዮ እንገናኛለን። እስከዛው ሰላም ሁኑ። እሺ፣ ሰላም ሁኑ። አመሰግናለሁ። ለሁላችን Isiniin jedhe buddeena toshuuttan jira. Buddeena immoo kanan toshuu intala baadiyyaa ta'uu kan dagatinaadha. Akkuma isiniin jedhe keessumaan qaba isiniin jedhe buddeen toshuun jira. Waan qaxii hojjetaa isiniin jira. Hunduma isin walumaan ilaalla. Innaa immoo eeleen inni toshu lafatti jechuudha. Kan elektirikii jaraa san hin qabnu. Walumaan kan ilaallu ta'a ishee. Akkas isiniin jedhaa daawwattoota kana hordofaa. ሰው እንደመሰለህ ነው የምኖረው። ለምንድን ነው ማካበድ የምትወጂው? ምን አልከኝ? ጅርታ ፈያ ከና buddeen toshaarra mee dhiisisiin jedha buddeena ija namaa fakkaatu toshaarra ofumaafu. Akkuma argaa jirtan buddeenni baay'eetti bareeda. Horraa baasnee walumaan ilaalla. Akkuma argitan miti buddeena bareedaa jechuudha. Nalala. Buddeena bareedaa. Akkasitti toshaatiin jira. Akkuma argitan kanaan eelee irraattis jechuudha. Akkasitti eelee tolchaarra kan yaammata. Isinillee kottaa toshaa isiniin jedha. Warri intala baadiyyaa taatan. Laala buddeena waan maal fakkaatu tosheetan asiin naalaa kutatan argitanii? Hantuuta jechuudha. Amma waan ani toshee galatti hantuuta. Hantuuta jechuun immoo mastaayira. Dadhabna irra isiniin jedha. Akkasii walumaan ilaalla. Kan akkasitti la. Faxiillee jechuutti jira. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Daabboollee tolchuutti jira. Buddeen toshinee waxee hojjetaarraa daabboo immoo tolchuutti jira. Daabboon kun immoo akkamitti akka tolfamu sitti argisiisa jechuudha. Dukkanaa'eedha. Natti dukkana jechuudha. Eelee tosheen buddeen tosheen achi nama amma daabboo tolchuutti jira. Daabboo immoo daabboo bishaaniin tolchaa jechuudha. Naa xiqqoodhumaan barbaade manuma qorsiidhaaf isiniin jira. Akkasitti kophaadhaan qopheessitanii jira tirii xiqqoo irratti. Amma akkamitti akkan tolchu walumaan ilaalla. Akkatti bishaan naa dafeera. Amma isaan godhasiisanii as keessan godhaa jechuudha. As keessa shiboo kaa'adhee jira. As keessatti godhaa jechuudha. Argaa jirtan kana kanootii isiniin jira. Akkuma argaa jirtan kana akkasitti ilaalu jalaan shiboo godhadheetiin jira. Bishaan ittiin danfaa jira. Tirii xiqqoo takkatti kophaa kootiin xaqalladhe jechuudha. Innaa bishaanii jechuudha daabboo isa bishaanii jedhessan. Kanarra ittiin qadaadaa jechuudha. Kanarra dheeroon qabaa fi hamma inni bishaanitti jechuudha ishee walumaan ilaalla. Kunooti daabboon bishaaniin tolfame kana fakkaata. Meefachaa gaa kophicha irraa kaasna. Hayi daabboo, wayi daabboo, wayi daabboo, wayi daabboo. Daabboon akkanaa taasumayyuu hojjetamee tolfamee tun beekna ishee dhiyeetiin. Dhuguma siin jedha. Na dufoo daabboo kana fakkaata isiniin jenna. Gaafa murame immoo isinitti argisiifna. Isiniin jenna bishaan kan tolfame jechuudha. Nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu fayyaa keessanii? Jara jirtu hordoftoonni siif firoon akkam jirtu? Shunkurtiin baay'eetti na gubdee jirti jechuudha. Boru keessummaan qaba argatanii shunkurtiin quncisaa jira. Akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Ganaa shunkurtii nan quncisaa nan kattafa. Waa meeqan dalaga seetan walumaan ilaalla. Buddeenis nan toshaa. Shunkurtiin akka isheen nama gubdu shunkurtii nama gubdu akkam godhan jedhanii baala ishee tana gurratti godhatu jedhan. Kanaaf innaan ganoo nam tokkorree shunkurtiin akkasitti gubdee jala seensistee jirti. Na walumaan ilaallaa isiniin jedha turtii gaarii hojii gaarii isiniin jedha kottaa na gargaara isiniin jedha ishee. Akkuma argaa jirtan shunkurtii muraan jira na gubee jira. Isinitti himuu hin danda'u isiniin jedha ishee. ቡናንም ጨርሰናል። እንግዶቼም ሄደዋል። እንደምታዩ ፈታ ዘና ስንል ነበረ። ሄዷል ማለት ነው። ይህን ይመስላል። በቃ እንግዶቼም ሄዷል እላችኋለሁ። በሰላም ሸኝቻችኋለሁ። በተረፈ ሰላማችሁ ይብዛ ይበል እላችኋለሁ።